أجائب ربي خلق لفاق أبوه بريان كل الله وأنا ما أجبه إن جننا أكنا كذبوا بليسنا ما فاسقاتوا ناشدا رايا أبا منشا كان جالندا ومتين أني برسيف تكيتلاد كان بيون إسادا مليون ميكا لكي كان رمضان كان كيسا قد لكيسي komentiin an jalat barreessee dhaqi ilaale sun hundi maal irraa kan ka'e kabaja an isaaf qabuudha jechuudha. Raayyaa irratti har'as borus safaaxaan hin jiru. Raayyaa abbaa mancaa goota caalu. Abbaa miskiinaa, abbaa haqa dubbataa dhugaa jechuudha. Umrii nuuf dheeran waanan an viidiyoo san jalatti komentii barreesse nami hundi ajaa'ibsiifatee dinqisiifatee komentiin na jala barreessan komentii meeqatu barreeffame laayikii meeqatu godhame dhaqiitti ilaali amma viidiyoo isaa dhachuma laayikii godhiifi walumaa galatti wanni deemaatee jiru waan nama ajaa'ibu takka. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuh. Bakka jirtanitti nageenyi rabbii sin waliin haa jiraatu jecha har'a viidiyoo ajaa'ibaa tokko qabadheetii dhufeetiin jira. Waan nama ajaa'ibu feemasoota walloo akkasuma kan fakkaattonni jara sanidha jarattiisan jara san ni beektan share rakkoda jara san irratti wallahi billahi share goda warri youtube kana jala jirtan ummata akkasii san irratti fedhu tiktoki fedhu waan fedhalleen haa ta'u jechuudha ummata san irratti share goda baay'ee takka jechuudha na aarsi baay'ee takka jechuudha natti dhagame Sheikh Abdulatif Ustaz Raayyaa Abbaa Mancaa Garee Raayyaa Abbaa Mancaa daakunuu bite hammarraadhaa zimsiniin jedhaatee turre amma immoo isa kami nami isinii dubbatuu dhabu hayyummee rasaasa bireena binne dishqaa hagana binne dishqaa miliyoona hagana binne dishqaa ummata wallootiif gargaarsa goone xiyyiitii rasaasa hagana kennine jedhanii akka isinitti himan barbaadammoo isa kamiifi daakunuuf bite nuti maal eessa hudduu keessaniiti maal nami maaliin nyaatee lolololo san jechuu bar ati kana jedhaatee jirtu kan birrii takka riyaala takka hin baasinidha bar ijoolleen baaftu jechuudha. Gadi baateetii waan hin taane hin dubbattu ijoolleen ummata keenyaaf gargaarsa godhaatee jirtu jechuudha. Garee garagaraatu jira hedduutu jira jechuudha. Argaati jira garee hedduu keessaan jira. Warri maallaqa baasuun lafa dabaadhaa jira ajandaarra godhatee tiktookii irra zooruu miti takka waan baaste hin qabdu ummataafis waan ummata walitti qabdee waan hirmaachiftillee hin qabdu wal beekna warrootan akkasiisan jechuudha. Uggwaan akkana isin hin jedhu jechuudha. Keessaa hibeeki osomaa jechuudha ati sagalee ummata Oromoo tahuu dandeessaa ummata Walloo tahuu dandeessaa akkasuma immoo ati maashaallahi nama jabdu cimtu cimaa osoma siin jennuuti dhattee qileetti of dabarte boolla qotteetuma dikti of aate jechuudha. Wallahi an wanni isin hin jedhu Ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaa irra dhaabbadha Sheikh Abdulatif irra dhaabbadha ustaazota kan barbaadame Walloo keessame isa kam amantanii itti kennatu barbaadan mukaabine itti kennatu barbaadan moo mee ustaazin keessan kamime isa kam amanuu barbaadan maa hoggas amantanii filattanii hoggas gadi hin baasin kun inta hoolakkii maaf hin jedhin har'a gadi baaftanii maallaqee miliyoona meeqaa sun eessa dhaqee maallaqee miliyoona hagasii sun eessa dhaqee 100,000 hagasii sun eessa dhaqee Raayyaa Abbaa Mancaa gaafii sirraa eeggannaa Raayyaa Abbaa Mancaa yeroo jechuudha laayivii dabarsuu hin turre tiiviileen garagaraa irratti hirmaatanii chaanaala isaa jala dhaxxanii ilaaluu dandeessan. Hoggas hin dalanne barra namoonni gariillee nami dalagan hin jiru barra hin jirani barra gargaarsa inni nami hedduun jechuudha miliyoonni meeqa rabbu'e kanaan godhe jedhee viidiyoo waraabee kaameraa meeqa dura dhaabbatee ragaa meeqa akka isinitti ofirraa geggeesse jechuudha. Isin immoo maallaqa sun gahaa miti ka haganaa miti hagami maallaqa keessan dantaarraa qabuu miti. Akkasuma immoo maalifiin laal sanuu bar ni qeeqanii bar Raayyaa Abbaa Mancaadhaa daqiiqa nuuf bitee kalas bakka daakuu nuuf biteetii jira. Kada Raayyaa daakuu san jechuudha oggaa jettan bifa jechuudha qishnaa wahiitiin jettan malee kabajaaf jaalalaan jechuudha waan san hin dubbattan hayyu bireenii fi dishqaa fi jechuudha isin barii isinii binnee jirra hagana galchinee jirra eessa akka jiran of yaadadhu dhiiroo nama ajaa'ibda atuu kan akkana jettee nayyattu kan akkana jettee fakkartu baay'ee takka jechuudha nama ajaa'ibdan
amma walumaa galatti ajandaa isin gara TikTokii fi FBtiin oofaatii jirtan yoo dhaabdan wallaahi yoo dhaabuu dhabdan jechuudha reaaktii isinirra godhee akka isin jechuudha mukudduu isin suuqa mee isin dhiira jechuudha yoo dhaabdan ustaazotarra dhaabdan yoo dhaabuu dhabdan wallaahi akka laa social media kanarra galtan sanuu TikTokii malee waa takka hin beektan gade ni jirtan wallahi akkati takkaan wal beekna zim jennee tuma silaalaati jirra yoo isin mee zim jettanii dabartan sanu kuta eessa maal go gandummaa faadhaan warra wal qoodu sanii bar kan dandeettii takkan qabne takka waa takka hojjetuu hin dandeenye dhaqee ol utaalee bakka jechuudha akka titiisaatti waan hin taane keessa qofa jechuudha karaan ummata keessan gargaartaniin karaan beekamtii ittiin argattaniin hedduutu jira ati ustaaza waan ustaaza ajandaa godhattee kaaftee beekamtii akka argattu barbaadde moo ati quuqama qabdu saniidhaa fi har'a gadi baatee dubbatu barbaadde moo mee isa kamime feetu jaaladhu feetu dhiisi dantaa kan keessi hin beeku isa hin beektotu ati isa kamime akkana nu haa godhuutii gaaffii keenya kana nuuf deebisuu qabaa gaaffii keenya maaliif gaaf duraa filattee Sheekh Abdallatiif Ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaa maallaqi keenya sun eessa dhaqee xiqqoo takka daakuun irraa bitanii miliyoonni meeqa eessa barbaaddan bar ummanni keessan jechuudha kan isin akkana jettanii asirratti jechuudha gandummaa fi maaliif wal qooddan takka quban qaban wallaahi warra biyyaadha takka kabajaaf jaalalaan waliin jiraatan jechuudha haga dawwee baatee jiillee dogoggoruu waliif dawwalanii nagaan jiraatan jechuudha. Ati ka social media kanarratti waa takka hin beekne ummata kee waa takka fayyaduu hin dandeenye karaa social mediaatiin waa hundaatiin ta'e jechuudha waa hedduutu jira namni kan nama fayyadan ati ka waa takka hin beekne har'a gadi baatee ummata kee irratti waan hin taane gadi baaftee haasofta barsanuu immoo xiqqoo takka waa beekafaa nama ja'anii bara silaa abdatuu turanii bara baay'ee takka TikTok keessatti argee maal waliin jedhan daakuudhaa nuu bitee maal nuu bitee miliyoonni meeqa sun eessa dhaqee akkamitti akkas taha nuti gaafii gaafannee ustaaza keenya ni jaalanna ni feetu jaalattee feetu dhiisi karaa feete kuti laakiin ustaazirraa sheekolirraa maqaa sheekoliitiin isa koomentii fi viyuu barbaadu kana yoo dhaabbatte yoo dhaabbatuu dhabde immoo social media kanarraa akka salphattee kassartee akka galtu gurra calawu jaalatus jibbitus tanuma sinin jedha warri dhaabbattan warri hin dhaabbanne itti fayyadama social media jechuudha hin beekne ka kanaa jettanii view fi commenti jettanii ajandaa barbaadaa jecha ajandaa fokkataa kan jechuudha nama jechuudha dubbatuuf illee jechuudha namni isinirratti haasa'ulleen kan qaaffatu warri akkasiidhaa sun of qoorsaa bakka jirtanitti dhaabbadhaa yoo diddan ni galtan salphattanii galtan itti fufaa isinin jedha. Hordoftoota kee kabajamoo dhugaa jechuudha miira keessa galee jira inni aaree jira waa hundaafuu jechuudha mee yoo dhaabbatanii yoo dhaabbatuu dhaban bakka isaan gahaniin ni laallaa. Hordoftoota kee kabajamoo viidiyoon har'aadhaa kiyya kana fakkaata nagaan jiraadhaa haga turtii biraatti walitti deebinutti subscribe like share comment godhuudhaan na jajjabeessaa isinin jedha turtii gaarii.